Guyyaa gootota Oromoo. Guyyaan eebla 15 guyyaa nuuf addaa, guyyaa tokkummaaf jecha liqimsine gaddaa. Wareegamtoota saniif garaan keenya madaa, buurri isaan kaayan qixxeen qabu daaddaa. Garaagarummaan malatti gamtaaf ta'an riqicha, amantiin adda qabna gudeedni keenya tokkicha. Haayoof waliin baanee jaalalli teenya dachaa, bilisummaa sabaatiif tokkummaan nu qoricha. Oromummaa teenyaatu dhiiga waliin nu iticha. Du'anurraa hin oolleef qabsoon goonuu gingilcha. Du'anurraa hin oolleef qabsoon goonuu gingilcha. Wareegamnus golumaan hin faffacaanu akka tiitichaa, dhiigni keenya gannaqamus qabsoo azalaan biqilcha. Qabsaa'ota oomishee lakkuunuuf dhalcha. Humaa qurrama hin qabnu boru seenaa gurra galcha. Amantiin addan baanu yoo feetanis nu ajjeessa, haayoof manaa baane sodaan taanu dabeessa. Irbuu eeggannee duun seenaan nu jiraachisa, unkura tokkummaa dhalootaa kunuunsa. Habaqaallee dabruun egereef sababoonsa, jechaati lubbuu qaalii sabaaf godhan aarsaa. Jechaati lubbuu qaalii sabaaf godhan aarsaa. Nama 11 turan gootonni guyyaa sanii, qabsaa'ota muratoo hoggantootaa wajjini. Deeggarsa qabsootiif daangaa qaxxaamuranii, Somaalee shinnigatti shiftaa harka mudatanii. Tokkummaa Oromummaa hundaan irra cichanii, tokkummaa gudeedaa wareegaan mirkaneessanii. Amantiin addan baanu tokko hiddi keenya, jaanii akeeka sirriitiin nuutaan fakkeenya. Tokkummaa akkasiitiin haayuu galma geenya, ayyaana goototaa kabajuun irbuu san jajjabeenya. Yoo gamtaan qabsoo ciccinee galma gahuu dandeenya, gootota hunda yaadannee xiiqiin guunnaa mileteenya. Gootota hunda yaadannee xiiqiin guunnaa mileteenya. Goota jechuun isinii kanneen haqaaf bee, quufa dhuunfaa lagatee haayoo sabaaf beele. Garaaf fakkaatanii osoo hin ta'in gaararraa, murannoon filattanii qabsoo sabaa gararraa. Sadoo gabrumsaatiin halustanii tuulurra sagaraa, huqqattanii daartanii bilisummaaf seentan gaara. Isin goota. Isin gootaa saba biraa qabdan sadarkaa, hojii isinitti jirtan dhaloonni ifa arkaa. Hojii isinitti jirtaniin dhaloonni ifa arkaa. Nyaamni cibina haysaniif hirriba dhabaa, gantoonni qochumaaf harkaa teessan jibba. Jaalatanii jibbanis waanjoon isiniin cabaa, daandii haysaniin haayoon galma dhaqqaba. Goonni hin goomu kadhugaaf hiriire, qabsoo bilisummaa habaqaalee unkure. Maqaa qomoo qabachiisee dabare, haqa sabaa isaa kan ukkaamamee ture. Sagalee ta'ee fi kan baase dirree, dafqaa fi dhiigaan kunoo qabsoo miggaaree, beelaa fi dheebuun osoo abdiin murre. Bu'aniitii baan hallayyaa fi qarree. Gufuurraan tarkaanfatee macalaasee qoree, diina gogombisee baafata booree. Ho'aa fi qabbana gammoojjii fi badda daree. Dhoqqee fi dhukkee daggala qaxxaamuree, rakkoo walxaxaa cunqursaan dhandhaare. Isintu furuuf dhalootaaf baasa ture. Isintu furuuf dhalootaaf baasa ture. Sodaa fi sadoo gatee bilisummaaf garaa muree.